Ani haaraa eegaa jenni duraan diinoo nu jiru beektan moo? Boo gurbaan guddaan gurraacha ati nutti himte asii nu deemu. Balloommo balloommo isa ta'uu dhabdu haa maaliif beeknu? Aboo isa ta'uu gurraacha gurraacha cibiluu jaan isaanii akkana jaa. Gaafa gurbaan kun akka daawwattoonni meessi uumama sana bira biraa yoo Amma deengata taa'u tilifoona kiyya nama kanniteeti nama kantaniitti birraa akka bikka kasitti yaamaadhaati maal laffaadhaa kajettan hundaa'u annaa galee mucaa san dhiisuun taa'u tamam sii galee tamam nama namaa hojii dheenee bilaash aayilaa namaati hojii ollolle. Ati teetiifuu ati teetiifuu karaa kanaa yoo deemte irratti hidhaamtaa beef beeku. Maal na gootan ma ansa mee mee isin wooma nama baxxansan na fidaa kaaboo sheeka keessanii fi isinii wallaalta wallaalla mee wanni keessa yoo nama goote fidaa. Dhiisii namni Zaalima siif ishee inni siif isheen sanuu. Aboo sii fi gareen ati deddeemtee magaalaa keessaa nu barbaaddu wanni akhbaara kee bara akka nama hin beeknettiin si hojii dubbadha bahee dhagayeetiin jira akka ati kalee fi kana halkanii guyyaa magaalaa keessa deddeemu turtu ammoo sii fi sii fi namtichi warrummaa wajji haatan hundinuu hin hidhaminaa isin hin Maal nyaadhaminaa nu teessumaa. maal adeeroo bahar bikka jiru ni baaftan moo hin baaftan tolaa fi dirqiidhaanuu. Baafnu boosii ni kafadee nu gaafachuu hin danda'u waan fi waan Isin gaafachuu hin danda'u ni mii? Maal siin ga'e? Obboleessa keenya dhabamsiistanii arboo? Faduulota. Yoo telefoona cufadhummaa fi dalagaan qabdu hin yaadeen dalagaa barbaadadhu. Mijaawota rabbiiti nuti moolaawota Wanni takka waa takka nurraa nasartu, wanni takka waa takka homaa nun gootu. Dalagaa teenya illee- Abaarsi abaarsi namaa homaa nurraa hin godhu. Wannummaan makluuqa kanaa tun takka homaa nun godhu. Isiniin nama najjaashoniira. Yoo waan si naqaa haa ta'u ati dubbii si galchaa haa ta'u malee waan si hin galchaan haa ta'in maal isaaf haa ta'u isaaf as baate namni kaanuu miti qe'aa keessa mee magaalaan fidu haa maal barbaadda too. Nurraa dhaabbadhu eessatti hin dhaabbadha bikka itti dhaabbannu jira bikka itti dhaabbannu jira bahar dhabamsiiftanii akka fedhan godhu jirtan Isin boo dhiira moo namarra maal isa? Si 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 erganii fi ati hoo maali rakkoon? Maal na ergan boo? An namaan na ergaa? An namaan na ergaa? Roorroo isin ofu jirta inni ofu jira halkanii. Mee gaazexoota akkanaatii manni kunilleen kan Oromoon naan jaan Araba gaafannaan manni kunoo si achii kun Oromoo gelaa Habashaa gelaa gaafadhu naan jaan seeneetiin gaafadhamee qalma jeetiin itti ulaadhe. As kaayoo beekan ganda Oromoo kan biraa aana keessan as jiraataniif nasiiba. Gandi kun Assalaamu alaikum. Akkam nagaa? Fayyaadha? Oromoodhaa mii? Ijoolleen takka asii galti maqaa kajaan tokko faani beektaa? Nuti barbaadaa jirru. Arabni nuti walii arabni haaraa kiyyaa kaa. Mana kee bira mana kee bira naqe. Gurraacha furdaa tokkotti duraan arabatti hin jiraanni nama. Dhukke irraa kaafnaa maqaa isa isaa miti nuti gaafatu goone garteeti. Dhukke irraa kaafna ni cafaynaa. Arabni natti wwalee. Eh? Dhiirri kafadee nu dadhabee hin baafnu bakka nuti jirru hin beektu bakka inni jiru hin beektu waan si naqee nyaate waan si naqee baasuu hin dandeessan waan ifii olitti rarra'ina. Maaliif olitti rarra'inaa bar wallala sa dhiirti gabbaateen namaaf waan ni taatiti dhokattanii maa jetteessan namaa. Wallaahi hojii san kan nama fakkaatti hin beekne as naannoo kanaa miti. Oromoon toora kana galti. Ni galanii. Tarree tanarra. Tarree gadii kanallee ni galanii. Ayyee. Isaan kana hin beekne. Kalaas ayyee. Wayii gartee najjaa isaanii beektaa saraan hin beektu najjaa isaan beektaa. Wallaahi hin beekne isaan. Yallaa ayyee. Hin beekne mee gamana gaafa warra nu achi kan. Itti haaree zamanuma kana si galleessi Oromoon ammoo ni jirti karaa kana. Yallaa tamam ayyee. Yallaa mee du'aa godhaa mee nama barbaadu jira. Yallaa ayyee. Ee namaan du'aa ijoollee mucaa tokko bachiisaniiti san barbaadu jiru nutis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota keenya. Arraan tana amma qaayim faan ganda kana jira yaaniiti naa tilmaaman. Namaan naa tilmaame inshaallah rabbi kheyri haa godhu. An tilifoona kiyyaan dawalee na ilaa fuudhuu didan. Tilifoona kiyyaan sallattuun fuudhani kana maatiin lakkoofsa jijjiiree dawwaluu deema irrattiin dawwala yoo ka toora kheyraa tan ta'e haa yoo isaan asin gabbaan nuuf isaan tokkummaa jiraata hordoftoota nuuf isaan tokkummaa jiraata irrattiin dawwala rabbi kheyri haa godhu. Ganda kana yaan gandaa bikkaa wallaale ittiin dawwaladha haa dirqama. Hello. Hello, bo amma qaida? Maal eessa jirta bo? Nan beeyne ana birraadha nan beeyne maali? Maal telefoona kiyya maan fuune gunsi dawwale? Birraadha. Ee birraadha telefoona kiyya maan fuune gunsi dawwale? Telefoona reekkamatti telefoonumaan harki fuudhaa waan gaafii maalitti beeka maana barbaadda maana dawwaltee. Maana dawwaltee telefoona kiyya ni beektaa gunsi dawwale maan kaasin hangan olii qabnaa? Duraanuu dawwaltu baatiin meeqa kan ishii dawwaluun si arge duraanuu dawwalaa miti maa dawwalta maal barbaadda. Dawwaluun hin dawwala kaaba waan dhokeessan hin beektanii ni baaftan moo hin baaftan baal bikkeeftanii gadi maan baane dhokattanii maan maan meeqaa sotan. Maal haasoftoota fiitu irraa maqsuula waan akkanaa haasofin kan maaltu sunne ka waan Ma boona naqaatiti kunoo an bikka isin jirtaniin jirta jiraatiti waan ta'een dhufeeti isiniin nama najjaashoniira. Yoo waan si naqaa ta'e ati dubbii si galchaa ta'e malee waan si hin galchaa naa ta'in maal isaaf haa ta'u isaaf as baate namni kaanuu mitin qe'aa keessa mee magaalaa fidu haa maal barbaadda too. Nurraa dhaabbadhu eessatti hin dhaabbadha bikkatti dhaabbannu jira bikkatti dhaabbannu jira bahar dhabamsiiftanii akka fedhan godhu jirtan isin boo dhiira moo namarra maal isa? Si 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 erganii fi atoo maali rakkoon. Maal na ergan boo annamaan na erga annamaan na erga roorroo isin ofu jirtanii na ofu jira halkanii kunoo gabbaa haa bar ganda isin jirtanii jira bar. Ganda nuti jirru sii miti sii kafatee hundee nama akka keetti. Haya koottaa gabbaha gabbahaan jee bar kunoo amma nuquumiin jira jirtanii mi namaa jiran jee gabbaha siifi najjaashii fi garee teessa san guuradha gabbaha. Ganda nuti jirru nama akka keetii kanaami namni beeku nama siini namni sirra jajjabaatu ka beeku hin jiru nama akka keetii kana dhiisi ati. Dubbii olii gad onnantii waan si. Aboo nu nu harka numa seentaniititi akkatti nan jemina akka nama nama laal wal maqaayi haqa barbaaddaami. Adeeroo bahar bikka jiru ni baaftan moo hin baaftan tolaa fi dirqiidhaanuu. Isin gaafachuu hin danda'u ni maal siin ga'e obboleessa keenya dhabamsiistanii arboo faduulota. Maaliin cufadha eessatti eessaan irraa cufachi telefoona aan najjaashi biraa najjaashoo. Eh? Inni kafalee waan dadhabee hin baafnu bakka nuti jirru hin beektu bakka inni jiru hin beektu waan si naqee nyaate waan si naqee baasuu hin dandeessan waan ifii olitti rarra'ina. Maaliif olitti rarra'inaa bar wallala sa dhiirti gabbaateen namaaf waan ni taatiti dhokattanii maa jetteessan namaa himame. Eh? Maal abbaa keessaniitiif qabdan maal irraa qabdan maal irraa qabdan wayii isin hin rabbate moo maali? Kabaasnui kaqabenui dandeessan nagee kaba sin godhina Oromoon naguma maaluma taatanii hojii jechaa hojjetan. Aboo an bikka isin jirtaniin jira adeero haqa barbaaddanii mi numa qabamtan gaa garuu inshaallah gaafa nu harka seentan waan kana hundaa waan isin waan jettan gartaami gaafuma harka seenne beenne tamaam amma dheengata taa'u telefoona kiyya nama kannitee nama kantaniitti birraa akka bikka kasitti yaamaadhaati maal laffaadhaa ka jettan hundaa'u annaa galee mucaa san dhiisuun taa'u tamaam sii galee tamaam nama namaa hojii dheenee bilaash aayilaa namaati hojii ollolle. Ati teetifu karaa kanaa yoo deemte irratti hidhamtaa beektu. Maal na gootan ma ansa mee mee isin wooma nama baxxansan na fidaa kaaboo sheeka keessanii fi isinii wallaalta wallaalla mee wanni keessa yoo nama goote fidaa. Siifii namni Zaalima siif ishee inni siif isheen sanuu. Aboo siifii gareen ati deddeemtee magaalaa keessaa nu barbaaddu wanni akhbaara kee bara akka nama hin beeknettiin si hojii dubbadhamee dhageetiin jira akka ati kalee fi kana halkanii guyyaa magaalaa keessa deddeemu turtu ammoo siifii siifii namtichi warrummaa wajjii haatan hundinuu hin hidhamina isin hin Maal nyaanna nu maal boo dirree nuu baaka dhokata maatan dhiirti dhokata yaatu dhokata akka keenyaa dirree yaa isinis. Maal dhiiraa mi isin? Tuni siifuu si dabartee isin nyaatinii feeti. Nan nyaattu abadan an nyaadhamuu saniin fedhaatiti. Dhaga'i an nyaadhamuu saniin fedhaatiti. Na koottaa amma gabbaa an nyaadhamuu fedhaati paasti la paasti waliif haa gabbaa nu koottaa. Yoo dubbii si wajjin qabnu mana geette federoo ati guyyaa walitti dhufnee dubbannaa dhiisi amma ajeetti na geette kun si wajjin dubbii qabu. Maaliin kutaami keessaan been boo keessaan been bikka naa tilmaami dhiiroo taate. Siifi garee teessan wallaallaa. Waan akka ta'e kanaaf bikka nuti jiru beekaa fi deemu deemu si yaa. Sa dhiirti gabbaateen nama hojii mormitii gabbaa nama hojii mormaa bahar bikka kanaa jira ja'a nuyi maakaa maan dho'istan. Hello. Na cufee. Ittiin deebisalma haroo kana. Way ajaa'iba. Narra cufatee jira hordoftoota. Gaduma cufeewu numa cufeewu ajaa'iba. Egaa takkanaati hordoftoota keenya. Asin namaan naa talmaame as jiran beekamaadha. Gandaa kana jiran akiida namaa natti hin faranneen naa hime. As jiran akkanumatti dhaabbadheetuma isaan yoo gabbahuu isaanii eega malee wanni tilifoonaan na dhufan hin jiru. Rabbi kheyrii haa godhu hordoftoota. Ummataa miti ummataa miti. Waa inni naan jedhu dhageessan. Bikka geeffee fi kana maaltu isin dararee maali kana jechaa jiranii jechuudha. Tanaa deemu jira hordoftoota. Inshaallah du'aa jabaadhaa. Waluma agarra ummata kanaa. Mee ummata akkanaa kana yaa hordoftoota. Mee ummata akkana ilma namaa azabu kana mee akkamtu du'aaf. Egaa. Way ajaa'iba. Yaa Rabbi kheyruma godhi yaa Rabbi kheyruma godhi. Takkanaati hordoftoota keenya inshaallah bikka irra geenye viidiyoo takka takkaan isin maraan ijoollee takka illee achiin dhaabbadhaan jeeni anumaatu asirraa maru jira. Waan Oromoo ta deemaa ijoolleen isaan fuula isaaniitu ni beeyti. Ijoollee sachee dhaabbatee jira kuburbaa kanarra asuma dhaabbannee ganda kana jiranii nama faranneen naa himemmaas Rabbi kheyraa isaan gabbaanaan haa inshaallah isaan gabbaanee nu harka seennaan harkannee beekadha. Isaanuma gabbaanee tokko agarraan bahar baafne isaan tokko dhabamsiifnaan bahar ni ba'a inshaallahu taala. Takkanaatiin isiniin jaa du'aa'iin nu faana du'aa'iin nu faana. Ijoolleen taanis korbaa tarreerti. Anis asuma dhaabbadheetiin eeguu jechuudha ganda kana keessa jiran jaanii. Yaa Allah. Mee gaazexoota akkanaatii manni kunillee kan Oromoon naan jaan Araba gaafannaan manni kunoo si achii kun Oromoo gelaa Habashaa gelaa gaafadhu naan jaan seeneetiin gaafadhame qalma jeetiin itti ulaadhe as kaayoo beekan ganda Oromoo kan biraa aana keessan jiraataniif nasiiba. Gandi kun Assalaamu alaikum. Akkam nagaa? Fayyaadha? Oromoodhaa mi? Ijoolleen takka asni galti maqaa kayyaan tokko faani beektaa? Wallahi jedhii san kan nama fakkaatti hin beekne as naannoo kanaa miti. Oromoon tiyaatoora kana galti? Ni galanii. Tarree tanarra. Tarree gadii kanallee ni galanii. Ayyee. Isaan kana hin beekne. Kalaas ayyee. Wayi gartee najjaa faani beektaa saraan hin beektu najjaa isaan beektaa? Wallahi hin beekne isaan. Yallaa ayyee. Hin beekne mee gamana gaafadhu warra nu achi kan. Itti haaree zamanuma kana si galleessi Oromoon ammoo ni jirti karaa kana. Yallaa tamam ayyee. Yallaa mee du'aa godhaa mee nama barbaadu jira. Yallaa. Ee namaan du'aa ijoollee mucaa tokko bachiisaniiti san barbaadu jiru nutis. Yallaa. Takkanaa hordoftoota keenya. Laffaati dhaabbateetiin laffaati dhaabbadha. Laffaati deebi'ee. Yaa Rabbi gaa yaa Allah ni mul'atan insha Allah Rabbi nu qunnamsiisa. Takkanaa hordoftoota keenya. Bikka irra geenye isinii maraa yaana. Rabbi kheyrii haa godhu amma idanoo sii galuun hin jirtu. Namni waa balleessa kun xaaxaa nu kaa'e.